Daandiin xiyyaara Itiyoophiyaa Yaa'ii Aviyeeshinii Afrikaa 11ffaan caamsaa dhufu magaalaa Finfinneetti akka taa'amu beekseera. Daandiin xiyyaara Itiyoophiyaa foldaan daandiiwwan xiyyaara Afrikaa yaa'icha ilaalchisuun ibsa waloo kennaniiru. Hojii geggeessaa olaanaan daandii xiyyaara Itiyoophiyaa obbo Masfinxaasoo weerarri vaayirasii COVID-19 aviyeeshiniin Afrikaa sadarkaa barbaadamuun akka hin guddanneef dhiibbaa uumee ture jedhan. Waan ta'eefis daandiiwwan xiyyaara Afrikaa damee aviyeeshinii caalatti guddisuun dorgomaa taasisuuf yeroo waliin hojjetan ammas jedhan. Yaa'iin caamsaa dhufu Finfinneetti taa'amu geejjiba qilleensarraa Afrikaa dadammaqsuun harditti damee kanarraa akka fayyadamtu taasisuu irratti kan mari'atamu akka ta'es himaniiru. Afrikaa aviyeeshin stakeholders sibsabaa waannoo alaamaa. Yaa'iin qoodfudhattoota aviyeeshinii Afrikaa kaayyoon isaa guddaan aviyeeshiniin Afrikaa babal'isuuf rakkoolee mudatan maalfaa akka ta'an adda baasuu fi rakkoolee kanneen erga adda baasaniin duub fala akkamii barbaachisa. Aviyeeshiniin Afrikaa babal'isuuf kanarra caalaatti akka fayyadamtuuf akkamiin qindoominaa waliin haa hojjennu kan jedhu waliin mari'achuu fi kallattii fooyya'aa haa'uuf marii taasifamudha. Dabalataanis yaa'ii kanarratti daandiin xiyyaara Itiyoophiyaa dhiibbaa weerarri vaayirasii koroonaa damee kanarratti fide dandamachuun walqabatee muuxannoo isaas kan qoodu ta'uu ibsaniiru. Yaa'iin qooda fudhattoota damichaa walitti fidu kun damee aviyeeshinii gara sadarkaa olaanaatti kan ceesisuu fi ardittii fayyadamtuu taasisuuf kan kaayyeffate ta'us eedaniiru. Ndemitaawwaqaw Afrikaa Air Transport Industry baxaan haala qarra noo. Akkuun beekamu indaastiriin geejjiba qilleensarraa Afrikaa duubatti hafaadha. Keessumaa COVID-19 booda baay'ee waan miidhamee fi duubatti hafeera. Addunyaa biroo caalu duubatti kanaaf waan ta'eef waltajjiin kun indaastirii aviyeeshinii Afrikaa al fooyya'aa qabuun tarkaanfachiisuuf carraa'uun amantaa jedhuun qaba. Barreessaa olaanaan waldaa daandiiwwan xiyyaaraa Afrikaa Abdurrahmaan Baartee yaa'ichi damee aviyeeshinii Afrikaa dadammaqaa jiru fooyyessuun xiyyeeffannoo marii isa ijoodha jedhan. Waltajjicha irratti hojiin dijitaalaayizeeshinii damichaa fi nageenyummaan saayibarii oopereeshinii kaargoo daldala karaa toora interneetaa tajaajila maamiltootaaf dhimmoonni biroos ajandaalee marii akka ta'an ibsaniiru. We'll talk also about digitalization and cyber security, the new trend of digitalization. Dhimma digitaalizeeshinii fi qaama digitaalizeeshinii haaraa kan ta'e dhimma nageenyummaa saayibarii irratti ni mari'anna. Hojiirra oolmaa daldala qeenxee geejjiba qilleensa Afrikaa irratti ni mari'atama. Hundaa ol ammoo itti quufiinsa tajaajila maamiltootaa irrattis xiyyeeffannoo ni taasisa. Kun baay'ee fayyada. Sababni isaa kan hojjennu maamiltoota keenyaaf waan ta'eef haaluma wal fakkaatuun nageenyummaan damichaa haala fooyya'uu danda'u irratti ni mari'anna. Yaa'icha irratti oomishtoota xiyyaaraa, hooggantoota daandii xiyyaaraa Afrikaa, hooggantoonni siivil aviyeeshinii fi qooda fudhattoota biroo dabalatee hirmaattonni 500 ol akka argamanis himaniiru.